بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله نبرنت كيني قرآن سورة قصص آية 13. يقول الله تبارك وتعالى: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalqaba waa'ee amrii Muusaa irraa dubbatee, egaa Muusaan achi ture. Achitti egaa haadhuma biraa achitti guddatee, osuma achitti qallabamuu Rabbiin kan hime hoosisaadhaaf achiin gaheera. Hoosisaadhaaf haati fudhatteetti. Laakiin guddatee hamma bakka dardarummaa gahutti haadha bira ture moo Fir'aunaatti deebi'ee achi tureera? Wallahu a'lam, Rabbiin hin dubbanne. Laakiin Rabbiin maal jedhe? Walammaa balagha ashuddahu wastawaa ka jedhu asirraa kaasee dubbate. Waan Rabbiin nu dubbate hin dubbanna, waan Rabbiin hin dubbatin immoo keessan seenu. Wanni Rabbiin nu dubbate iyyuu gahaadha jechuudha. Walammaa balagha ashuddahu jedhe, waytuma gahee dardarummaa isaadha. Wastawaa, waytuma guutame jedhe aqliin isaa. آتاه الله حكما وعلما، آتاه حكما وعلما، inni beekumsa isaa kenne. Akka Mujaahid jedhutti, يعني nubuwwa, nabiyyummaa jedhe. Siigalee, nabiyyummaa jedhe. وكذلك نجزي المحسنين, akkuma galata Muusaadhaaf kennine kana, akkuma haadha Muusaatiif galata galchinee Muusaa kana kennineef kana, نجزي المحسنين, akkuma Muusaadhaaf galata galchine kanatti, نجزي المحسنين, warra toltuu hojjetan galata galchine jedhe. Amma taansee qadiyyaa biraa dubbatuu deema. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها. Nabiyyummaarraa wayituma Rabbiin isaaf kenne, biyya Misraarraahis bahuu waan deemuu sababa isa baase gara Madiyan dubbatuu deema. ودخل المدينة, Madiinaan ni seene, hanga ta'e wa'ii, yeroo hanga ta'e wahii irraa eega turee booda jechuudha. Eega irraa turee booda jechuudha. على حين غفلة، ودخل المدينة, مدينة نسين مقالة، على حين غفلة, yeroo daguu wahii irratti, yeroo daguu wahii keessa ni seene, من أهلها, aalii isiitiif, waytii suni waytii qayluulaatti akkasumas guyyaa wakkaa guyyaatti jedhanii, على كل حال yeroo daguu wajjadha, yeroo sana ummanni hin jiru jechuudha. Ummanni daguu keessa jira jechuudha. Of dagateera, waan biraatiin busydha. Qayluulaa fa'aa. Achi keessatti ni arge رجلين, nama lama, يقتتلان, kan wal lolan, يقتتلان, kan wal lolan, kan wal dhahanu, kan wal falman. هذا من شيعته, inni tokko gosa isaarraa, bani Israa'il irraa. وهذا من عدوه, kun immoo diina isaarraa jedhe, suni Qibxi irraa jedhe. Ayyesh. Sagaleen deebi'e. Deebi'e sagaleen. Ashi. فوجد فيها, isii keessatti ni arge, رجلين, nama lama, يقتتلان, kan wal lolan. Haadhaa min shi'atii wa haadhaa min aduwwi. Kun gosa isaa Israa'el irraa, inni kun ta'u diina isaa irraa hin. Eegalee akka jedhanutti mufassirtoonni, inni Israa'eliyyootaa suni Muusaa dirree Muusaan fursoo argatee yeroo dabuu namaati karaa Qibxiyyitti hamilee على الذي فاستغاثه الذي من شيعته جكن موسى كان dirmatuu barbaada. الذي من شيعته, inni gosa isaarraa ta'e sun, على الذي من عدوه, isicha diina isaa sanarratti, فوكزه, isani bookse jedhe. Muusaan namticha sana bookse jedhe. Bo siigalee kanacha isaa walitti qabatee, gariin immoo Ashi shabakaan dhama. فوكزه موسى, Muusaan isa boksiidhaan isa dhahee, فقضى عليه, isani ajjeese jedhe. فقضى عليه, akkasitti namtichi sun du'e. Dhagahamaadha sagalee naa himaamee yoo jira. Dhaga'amaa jira. أيوة، فقضى عليه, isani ajjeese, murtii du'aa irratti raawwate jechuudha. قال, ni jedhe, هذا kun من عمل الشيطان, hojii shayxaana irraa jedhe ofumaa isaatii Muusaan. إنه, bar shayxaanni, عدو, diina, مضل, jallisaadha, مبين, dirree bahaa ta'e jedheen. Hayyee, قال, ni jedhe, رب, yaa Rabbii kiyya, إني ظلمت نفسي jedhe, ani lubbuu kiyya miidheetiin jira, فاغفر لي, naaf araarami jedhe. فغفر له, Rabbiin isaaf araarame. فغفر له, isaaf araarame jechuudha. Amma asirra kana keessatti maaltu jira gaa? Rasulummaadhaan duratti rasultoonni ni dogongoranii. Siigalee fasaa akhlaaqaa waan adda addaa, waan badii akkasii akkasii osoo hin taane, tokko tokko irraa ni argamtiidha badiin jechuudha. فغفر له, isaaf araarame. إنه هو الغفور. قال بما أنعمت علي, sababa ati hukmaadhaa fi cilmii beekumsan irratti qananiiteef jecha, فلن أكون, hin tahu, ظهيرا, gargaara, للمجرمين, mujrimtootaaf jedheen. Waan warra sadarkaa qaburraa, warra nicmaan irratti oolamirraa na goote, فلن أكون, hin tahu, ظهيرا, gargaaraa hin tahu, للمجرمين, mujrimtootaaf, kaafirtootaaf gargaaraa hin ta'u. Aaya kanaafuu nam tokko zaalima tokko gargaaruu hin tahu jechu. Aashi, فأصبح في المدينة, ni bariisifate, wayituma Qibxiyyicha aysee jedhu. إنه أصبح, فأصبح jechuun ni bule, في المدينة, madiina keessa, خائفا, sodaataa haala ta'een, يترقب, kan ofirraa eegu haala ta'een, فإذا الذي استنصره بالأمس, wayituma kana tumsa isarra barbaade, يستصرخه, dirmachuu isarra barbaada addas. قال له موسى, Muusaan isaan ni jedhe, إنك, ati, لغوي. Bira mul'ate. Falamma an araada an yabxisha aduwwahuma. Falamma araada waytumee an yabxisha qabuu billadhii huwa aduwwun lahumaa. Isa diina isaan lamaan hadhas namtichi kaleessa Israa'elii sun Qibxii biraatiin ammas wal lolaa. An yabxisha qabuu wayta fedhe Muusaan billadhii huwa aduwwun isa diina ta'e lahumaa isaan lamaaniif. Qaala ni jedhe yaa Muusa yaa Muusa jedheen. Dubbiin amma dhagahamteetti gaalaa tokko tokko. Turiidu ni feeta an taqtulanii na ajjeesuu feetaa jedheen. Sii galee kamaa qatalta nafsan bil amsi. Akkuma kaleessa lubbuu ajjeeste na ajjeesuu feetaa? In turiidu illaa an takuuna ati waan feetu ta'uu illaa an takuuna ta'uu malee jabbaaran shiftaa fil ardi dachii keessatti ta'e ta'uu malee ati waan feetu jedheen. Sii galee? Falammaa an araada an yabxisha billadhii huwa aduwwun lahumaa jedhe. Haa Muusaadhaaf hin beeku amma Qibxiyyichi suni amma maal godhe? Falammaa an araada an yabxisha billadhii huwa aduwwun lahumaa isa diina isaan lamaanii ta'e qabuu wayituma fedhe qaala yaa Muusa aturiidu namtichuma kan jedhaara isuma gosa isii kan ni feeta an taqtulanii na ajjeesu nafsan bil akkuma kaleessa lubbuu ajjeesite in turiidu illaa an takuuna jabbaaran fil ardi ati dachii keessatti shiftaa ta'uu malee waan feetu wamaa turiidu ati waan feetu an takuuna ta'uu Irra dubbiin shabaabatti jiran. Amma gaa Qibxiyyiin wayituma dhagahe amma dubbii afaan isaarraa fudhatee gara Amma dhagahamee sagaleen deebi waan deebiin natti fakkaata. Eshi. Amma bakka kana keessatti inni aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil amsi jechuu jiru kuni akkam akkami dubbichi? Qibxiyyi isaan akkanaa hime. Ka jedhuu fi gama Israa'eliyyootaatii isa gadi jira jedhan namtichi san. Qibxiyyachatu maal jedha turiidu an taqtulanii kamaa qatalta ghayrii bil amsi ka jedhe kuni zaahirri qibxiyyichuma Israa'elii miti jechu. In turiidu illaa an takuuna jabbaaran ka jedhu kuni mu'mintoota irraa kan hin dhufu zaahira irraa yoo ta'e malee jechu. Aaya. Wajaa'a rajulun gurbaan tokko ni dhufe. Mu'minun min aali fir'aawna yaktubu iimaanahu jedhan san jedhan. Ni dhufe rajul gurbaan tokko aqsal madiinati. Fagoo madiinaa irraa. Yas'aa kan fiigu haala ta'een. Qaala yaa Muusaa jedheen. Yaa Muusa jedheen. Innal mala'a jama'anii ya'tamiruuna bika sitti wal maryataaranii liyaqtuluuka akka si ajjeesanuuf. Fakhruj bahi inni laka minan naasihiin. Ani warra siif nasihaa yaadurraayi bahi jedheen gadhiisi magaalaa kana jedheen. Fakharaja minhaa akkasitti achirraa bahe khaa'ifan sodaataa lubbuu isaa irratti yataqaraqqabu nama isa ajjeesu haala ofirraa eegu qaala ni jedhe bakka bahu Rabbi najjinii min alqawmi zaalimiin. Ummata zaalimtootaa kanarraa yaa Rabbi najaa na baase jedhee achirraa bahe jechuudha. Walammaa tawajjaha tilqaa'a Madiyan gara Madiyanitti deemaa ragaa insha Allah asirratti dhaabna. Sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad ala alihi wa sahbihi ajma'in.